السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بليون كي يكالي waan argaatan kana kun asitti maqaa Suzarafiyaa jedha. Kanaafuu achi keessatti hojjettoota waa'ee CNC barbaadaa jirani. Ammallee immoo as keessa hojii waan barbaadan jechuudha sokani. Kanaafuu asitti illee immoo waa'ee maashina industiraalee otomaatisiiruun keessa Suzarafiyaa jechuudha. Wantoota akka roobootiitiin wal qabatee jechuudha. Ammallee immoo maashina CNC diree maashina waan jedhamu jira. Irraan beektanii. Maashinii CNC maashinii jedhama. Maashinni kun wal akkanuma jira jechuudha. Akkuma isaan kanatti akkamatti piroogiraama gootanii kun amma CNC direedha. Guutuu kun dandeenyu yoo jiraate jechuudha jiru jechuudha. Kanaafuu namoonni piroogiraama gochuu barachuu barbaadda yoo jiraatan yookaan immoo namoota waan kana barachuu barbaadaniif yoo agartan yuutuubii kana sheer godhaafi yuutuubii kiyyaallee foloo godha. Ani yuutuubii kee irratti hanga tokko ta'een ture. Laakiin garuu namni keenya waan kana hin fedhu waan jedhu barnoota akkana barachuu hin fedhu namni keenya yoo waan wal arrabsuu fi arraba yoo taate malee beekumsa sammuu horachuu irratti fedhii hin qabu jechuumaaf irraa hojjetanne. Silaan singasii danda'a jechuudha. Ammatti amma viidiyoon keessa sagantaa waa'ee kanaa waan ta'e jecha keessa deemuu hin danda'u. Ayyee isinuma maraafuu yuutuubii kiyya kana waliif sheer godhaati akka namoota hedduu bira ga'ullee taasisaa jechuudha. Kan namoonni wanni kun isinitti tolee weebsaayitii isaa takkaafuu liinkii isaa kun na jala argachuu dandeettani. Akkam jettanii akka baasuu dandeettan kun baasuu kana isuma kana jechuudha makama kana bareessanii wanni gubbatte jechuudha googilii keessatti seensii maashinii bedina beerufis maali keessu kana jechuudha isa kana bareeffatan jechuudha. Achi booda gara afaan arabii ta'ii afaan ingiliffaa ta'ii afaan beeleetti eeggatan garuu piroogiraama waa'ee kanaa yoo duraan muuxannoodhaan qabaanne dhugaadha isin dhiba. Tokkoffaa wanni isin beekuu qabdan yoo jiraate herreega. Herreega beekuu qabdanii walitti herreeguudhaaf eda'oo fiiziksii wantoota akkasii jechuudha. Ammallee immoo waa'ee digirii giraama maaliif wanni kun digirii giraama baay'ata. Kanaafuu fiiziksii jechuudha. Yoo namni barnoota waa'ee kanaa qabaatan jiraatan ammallee fedhii barnootaa qabaatan jirtan isin ga'een keessa waan biraa osoo hin ta'in viidiyoo kiina hordofuudha. Achi booda immoo akkan godhu ilaaltaniis illee appii akkaataa itti gadi buufattan yoo isin jedhe appii isin garsiisa. Appii irra gadi buufattanii wanni isin irratti hojjettan anillee isinii kennu hojii mana hin hojjettanii akkaataa hin hojjettee fi akkaataa hin hojjette wal bira qabdanii ilaaltanii awwal ammoo viidiyoo kee ilaaltanii achi booda ammoo viidiyoo kee balleessitanii ofii keessanii kophaa keessan hojjettanii itti fuftan jechuudha. Takkaa awwala ammoo na duuba hojjettanii nu duuba shaakaltanii akkuma hojjetutti hojjettanii akkuma illee eegutti na duuba reedanii yeroo aga tokko muuxannoo xiqqoo isii qayyabatan takkaa muuxannoo xiqqoo isii fudhattanii waan isin galu ta'e kophaa keessan hojjettan jechuudha viidiyoo kee dhiyeessanii jecha cina qabdanii jechuudha. Yoo hojjettanii keessanii immoo akkaataan hojjettee fi akkaataa isin hojjettu wal bira qabdee ilaaltan jechuudha. Yoo akkan hojjettee fi akka isin hojjettan tokko ta'e kanaafuu maashaallah beekumsa irratti jettan jechuudha. Akkasuma sagantaalee viidiyoo adda addaatu jira, gosa barnoota adda addaatu jira, wanni baratamuu qabu hedduu jira waan ta'eef isin barsiisuu danda'a jechuudha. Ani viidiyoo gubbaratti jechuudha. Inshaallah. Nama obsa qabullee rabbi naa godhu isin kanaaf illee amni ta'uu qabdanii namoota hedduu illee musiqii qabdan jechuudha. Waliif illee sheer godhaatii arraba irraa baanee beekumsa itti haasa'achaanu sammuu waa hojjennu muuxannoo hedduu jira jechuudha. Fakkeenyaaf meeshaa tokko tokko piroogiraama gochuu hin dandeettu. Kanaafuu waan akka siyaadii dandakaan waan jedhamu jira. Sanillee immoo duratti isin garsiisa akkaataa takkaa'uu isin barsiisa jechuudha. Inshaallah akkamitti akka hojjettanii tartiiba isaanii takka takka jechuudha. Isinii galu. Nama maraafuu iyyuu viidiyoo biyya kana walii sheer godhaa isin jedha. Namoota biyyoota arabaa jiran nama duraan barnoota qaba jettanii yaaddanii hojii godhaa inshaallah nama biyya arabaa jiru hundaaf waan akkana isaan bira ga'uu danda'a. Irraa fayyadamanii yoo waa barachuu mataa isaaniitiif illee irraa barachuu barbaadan ofitti illee fayyadamu yeroo isaaniitti illee fayyadamu ofitti illee fayyadamu yeroo hunda hojii humnaa dalaguu dhiisanii sammuu isaaniitiin waan walitti beekumsa isaaniitiin waan walitti kaakuun horee anillee waanuma kana hojjetan jechuudha. Asumatti hin baradhu biyya faranjii kanatti takka ofii jedhamatti hin baradhu. Kanaafuu isin barsiisuu danda'a jechuudha barnoota kana jechuudha. Akkaataa itti piroogiraama godhanillee yoon immoo akkaataa itti maashina bedinaa jedhan taanillee takkaa godhanillee immoo isin barsiisuu danda'a. Isin aga tokko qayyabannoo isin barbaachisa waan biraatii miti aga tokko hubannoo isin barbaachisan
hubannoo yoo qabaattan beektanii ani hubannoo akkanaan qabaa kunoo baradhee jira. Laakiin nu bara sartifiikeetii barbaachisa. Isin sartifiikeetii guddaa isin barbaachisu waan isin muuxannoo guddaa itti qabaachuudha. Mataa keessanitti proogiraama gootanii appii mataa keessanii proogiraama gootanii isaanitti garsiisu jechuudha. Achi booda immoo guruun dilaagee waan jedhamu jira. Kanaafuu muuxannoo waan qabdaniif fi waan kompiitara keessan irratti takka appii isin barsiisu irratti yoo hojjettan deebisee sana waraqaatti agarsiisan jechuudha. Wanni guddaan isin waan hojjettan sana hojjetatti agarsiisudha. Akkas insha Allah yoo isin tolee isin tas jedhee ana faana bu'aa fi sheer walii godhaa galatooma. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.